Anuu humna qabaadhee waa gochuu hin danda'u. Miilaan hin dhaqa jechuuf deemsinis naan ta'u. Nan jaaladha silaa dhaqee shahiidii ta'uu. Bakkanas taa'ee achiif gubadhee cinca'u. Waraana qabaadhee isiniin qabsaa'u. Xiyyaara qabaadhee laga gaman cahu. Isiniif haa tumsu Khaaliqni ol tahu. Isiniif haa tumsu Khaaliqni ol tahu. Sila baay'ina keenya qeensi nurraan cabu. Gootummaanis taanaan tokko gannu hin qabu. Maal nu godhe baay'inni ka hundi wal dhiibu. Ka keenyummaan deebi'ee keenya ibiddaan gubu. Ka diinaa wajji dhufee obboleeyyan sarbu. Ka foon foonii fi akka diinatti jibbu. Yoos baay'inni keenya homaa bu'aan qabu. Yoos baay'inni keenya homaa bu'aan qabu. Yaa Rabbii daa'immaniif ummata san uumte akka nu gammachiistu feena dhiiga isaanii kafaltee. Isaan gammaduudha feena lafti isaanii deebitee. Humna qabaanneen dheeynu garaan nu gubatee. Yaa Rabbi siin malee khalqii namaan fiddu yoo walitti dhoote. Yaa Rabbi siin malee khalqii namaan fiddu yoo walitti dhoote. Nasriidhaaf lolla yoo gargar baane immoo abjuudha. Hin dagatinaa cabuun tokkummaa dhabuudha. Hubadhaa tokkummaanuu diiniif bilisummaadha. Wal dhabuu keenyallee diiniif gabrummaadha. Ummata tokkoof tokkummaan jiruudha. Islaamummaafillee tokkummaan hundeedha. Islaamummaafillee tokkummaan hundeedha. Addunyaan dimokiraasii jettu zulmiidhaan beekamte. Dimokiraasiin isii lubbuu meeqa baafte. Kan mataa daa'imaa qaamaan adda baafte. Jabeenya isii mul'isuuf daa'ima ciccirte. Ijoollee afaan hin beekne balaa itti buufte. Sababa itti du'e hin beeku daa'imni ati dhoyte. Lubbuu nagaan teessu misaa'ilaan itti duulte. Isaanii humna hin qabne manaa wajji dhoyte. Si garres siif garres hayaa gootummaate. Si garres siif garres hayaa gootummaate. Duguggaadhaaf taate teknooloojiin teessan duguggaan beekame ee jabeenya keessan. Olmaan isii kana dimokiraasii teessan garuu hin dagatinaa zaalimummaa teessan. Bu'aa hojii teessanii milkaa'uudhaaf teessan. Waan zalaalamii miti bar qaroominni keessan ka abad hin taane bar jireenya keessan. Kun ka abad hin taane bar jireenya keessan. Isiniif hafe jireenyi ganaan arguuf teessan. Beekaa beekaa garuu gaafas jazaa keessan. Garuu mootii guddaa dhuguu hin dandeessan. Rabbi isinii haa kafaluu ammatti jazaa keessan. Nin gabaabsa dubbadheef zulmiin hin xiqqaattu. Firraa calliseefis dhugaan hin dhokattu. Isin dubbadheefis zulmiin hin baay'attu. Duranuu baay'eedha haaroon idaattu. Yaa Rabbi sumaa fi cufti waa hundaatu ni gartaa ni beektaa siin malee hin taatu. Yaa Rabbii ni gartaa zulmii nu baay'attu ka waan feete godhuuf kun fayakuun jettu. Sitti himanni Rahmaan sitti waan ulfaattu. Sitti himanni Rahmaan sitti waan ulfaattu. Asittin gabaabsaa gubaa garaa keenyaa nu gubdeetin dubbadhe summii keessa keenya akkan tahun dhabe agarraan hammeenya guyyarraa mul'ata gochi gara jabeenya tanaafin dubbadhe summii keessa keenya. Assalaamu alaikum dhiiraa dhalaan keenya salaamtaan isin haa geessu muslimni addunyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Barreessaan Obsinaa Musaddad. Galatoomaa.